midama. Ittiko sutatu inchifannon saba arara pakkessa disa irradiba duga walitti mani garafa yuqaba duga walitti mani garafa yuqaba. Sabni ongari isinirra ega sena kalesa tolche isinbeka sena kalesa tolche isinbeka. Nu indadde bisina akka dubbi jolle fagotti lagadda wallammi fintolle fagotti lagadda wallammi fintolle. Bolalan qobdacha ija walitti mura lafa jala gudufa hada warra shira ummatni daawuti isinu bateira ummatni daawuti isinu bateira. Fagoli nindenu dandi shira qabanne kana fitti kubnu yobo lolif konne waluman midamna waluman salpanne waluman midamna waluman salpanne. Kabaja bulfina akka sabatti arganne salpatti laltani akka ittiin qosne lubbuu kumaatama meeqa itti dhabne lubbuu kumaatama meeqa itti dhabne. Yoo nutti godhames wal dhibdee falfala dhiiga barbaachisu fidaa kormaaf gaala dhiiga namaa taatus ammuma naqalaa araara buusaati milkiin sabaaf galaa. Jee abbaan guddaan yeroo imimmaan lalaasu nama qalbii fayyaa hunduman boochisu nama qalbii fayyaa hunduman boochisu. Yoo dhugaaf kijiba garaa garaa foonee waan afaan hin jallu qabatamaan goone qoor qalbii alagaa akka miidhamee nafa garaa Oromootaatu shikifii argatee rafa garaa Oromootaatu shikifii argatee rafa. Sabni dhaabaaf hin jiraatu dhaabas sabaaf jiraata gurmii ilmaa sabaa dhaaba keessan falmata qoonni qabsaa'oota kabajaaf galataa dhugaa walii dhoysuun hin fitu furmaata dhugaa walii dhoysuun hin fitu furmaata. Bilisummaa lafeef diinni itti jige warra abbaa garaatu jarra jala fiigee diina fira keessaatu kaleessa nurraa diige nu abbaa keessanii harka nu darbina yoo dhuma taates baanee wajjin dhumne jijjiirama kanas wajjin itti fufu jaanii abbootiin Oromoo yoo saba gorfatan injifannoon galuuf yoo daandii saaqqatan injifannoon galuuf yoo daandii saaqqatan. Jallataan ugaisaa yaamanii gorfatuun dubbii arraab taatu sabatti baafatuun ishii baruuf taatu tursanii bulfatuun abbootii gadarraa waa hundinuu tolaa kabajaaf jaalalaan yaa isaan jala dhugaa dubbatamee garaa koona jiisee tanaaf hin gammatee eebbatoo gadhiisee tanaaf hin gammatee eebbatoo gadhiisee. Lammiin of kolchaa irraa naambisaa gubbaan joollummadhus keessi kiyya jaarsaa gubbaan joollummadhus keessi kiyya jaarsaa. Bakkee aanne gahuu nun hanqisin rabbi saba keenya gidduutti hin dagaagin jibbi xiqqaanaa guddatu guddaanaa dubbatu olatu naa baddu itti diinaa bultu sodaatee sandiinni gad hin beeyin buruja keessan dhagaan hin danda'in. Jachi keessan rasaasaan arbitanii lafa hin bu'in sabuun lammiin qochitan ogguyyuu hin gu'in wanni dugdan adii tan uffatan adii isin irraa qabu humna balaa badii tabba jaatan sinii amargu jachaa fi gachu wal sinii argu eebba malee abaa isan tubinaa jalla malee jibbaruun gufinaa qeetee isanii hin dabinaa nagiyaa fi dadaa. Urmiin uunadha gumii abbootii gadaa qeerroo jirtu qarree jirtu qeerroo franqalloo jirtu qeerroo jaarraa abbaa gadaa jirtu qeerroo abbaa gadaa jirtu qeerroo jeneraal waaqoo guutuu jirtu qeerroo faaddee birruu jirtu qeerroo elamoo qiltuu jirtu qeerroo Mustafaa Rawwee jirtu waan na dhageeffattaniifu galatooma. dhaloota kanaaf mucaa kana seenet gizaachotiin addaa miti mucaan kun mee amina shab godhaafi. Kanaaf ijarraa of golaa jennaanii nuusi dhaloonni akkanaa itti fufuu qaba jajjabeessuu qabna aadaa keenya waan ta'eef